Nama beekumsa isaa hundaaf yeroo jaallatu, nama qubeelaatinii afaan Oromootti jijjiire, nama carraa haasawaa namaaf laachuu dhaggeeffachuu jaallatu, nama haasaa caalaa gochaan agarsiisu, abbaa naamusaa fi qaroo waan hedduu hubatu, nama afaanota 11 ol dubbatu. Isaan keessaa afaan Oromoo, afaan Amaaraa, afaan Tigiriif, afaan Ingiliff, afaan Arabiif, afaan Faransaay, afaan Jarmanii fi Xaaliyaaniin isaan keessaa muraasa. Egaa gaafan waa'ee isaa akkas jedhee odeessu eenyu akka ta'e isinuu ni beektu. Nama jaallatamaa uummata Oromoof jedhee nama gidirsamaa ture seenaa Hayilee Fidaan dubbachaa jira. Hayileenis karchallee irraa baafamee mana barreessaa dargii keessatti akka hidhamuuf taasifame. Bifa wal fakkaatuun nama amantii musliimaa hordofu sheekii maqaan isaa hin tuqamne dhufee seene. Sheekiin kunis Hayilee Fidaa wajjiniin baay'ee walitti siiqanii haasa'uu eegalan. Hayileenis nama quxisuu fi hangafa kabaju, nama akka beekumsa qabu namatti hin agarsiifanne, nama dhaggeeffachuu jaallatuu fi waan itti hidhamanii dubbachuu irraa hin deebine beekaa karaa hundumaa ture. Sheekiin kunis guyyaa muraasa keessatti amala Hayilee jaallate wajjin qoosuu eegalan. Waraanni dargii kana gidduutti Hayilee kutaa biraa geessanii reebicha hamaarraan geessisuu jalqaban. Miseensonnii fi hooggantoonni paartii Yaappas achuma turan. Ilaali nama kana akka waan gaarummaa qabuuf godha jedhanii Hayilee Fidaatiin hamachuu jalqaban. Sheekichis eenyuun jettu jechuun warra Ihaappaa sana gaafate. Hayileedhaan jenna jedhaniin. Hayileen isa amma kutaa reebichaatti fuudhanii deeman kana jettu jechuun sheekiin gaafatan. Eeyyee jedhaniin. Irra deebi'uun silaa Hayilee Fidaa jechuun isa kanadhaa? Maaloo isinoo Hayilee Fidaa jechuun nama gabaabaa, funyaan battee, gurraacha, waan akkasii fakkeessitanii nutti himaa baatan. Karaa gaazexaas nama kan akka waan seexana ta'etti fakkeessaa baatan. Edaa nama amala gaarii qabuu fi waaqa fakkii kaaftaniitti sagaddan sana nama fakkaatu kanaan akka nuti jibbinu gochaa baatanii jedheetu sheekichi warra Ihaappaa gaafate. Isaaniin taajjabuu isaas itti hime. Hayileen garuu nama baay'ee bareedu, simboo qabeessa, kan ilaalanii hin quufne, kan Waaqayyo karaa hunda bareechee uume ture. Egaa hordoftoota keenya seenaa nama simboo qabeessa kana kutaa itti aanutti waliin ilaallaatii maatii keenya ta'uun akka nu hordoftan isiniin jecha nagaatti. Simboina yoko andina warala utubati nafno wadi wadinkana adili rambosi